Gartee quxurii mana ifii wallaale jechuu, kabajaati adaba sayaa wallaale. Maqaa warri nu balleessu jiru, keessattuu ijoollee shamarranii, keessattuu ijoollee Harargee namni balleessu jiru dulloota gartee kabajaan qabne, baalagee gartee arrii sabloo, warra gartee miidiyaa kanarraa gartee waan hin fakkaanne haasa'u jiru, waan hin fakkaanne dubbatu jiru, waan gartee ummanni keenya dubbate fi waan gartee aboo jechi haasa'u jiran kun biyya tanya ni jira, afaan kun ni jira. Warra gartee durriyyee karaan badeen ka gartee waa takka jiruun harkaa badde yoo ta'e malee hin agarres, hin dhageenyaan, hin agarres, hin dhageenye. Akka amma asirratti haasahamu jiru kana gartee ummata kabajaan qabne, ummata gartee nama gartee sheekotii fi daa'ii biyya keenyaatillee namni xiqqeessu jiru, ummata gartee jiruun harkaa badde akka ta'u wallaale kanaatu ummata keenyallee maqaa balleessaa jira. Ummata keenya gartee ka shamarranii, ummata gurguddaa asirraa akkana godhatu. Dubbachuu baattu ana isinis ni beektan. Isinis ni beektan. Isinis ni beektan. Anis ni beektan. Yoo asitti dubbatte bakkeen daawaatii miti. Fakkeenyaaf obboleettii keenya Yusraa Ayyuu fudhadhaa, biyyoon takka biyya jirtu Yusraa Ayyuu tajaajilu ijoollee awwadaayi. Waan fedhanillee yoo jedhanii, waan fedhanillee yoo dubbatan, mana san jala teesseetuma hanga isaan gartee fixatan eeydi ol baatee wanni kun akkanaa miti, hin dalagina, lafa guddaa godhan, dakatti gad deebisan. Maaliif barbaachise kun? Manni kun mana daawaatii miti. Manni daawaa daawaan bakka qabdi. Akka qabdi. Laa, bakka deemanitti waan deeman keessatti daawaan dhiifamuun taatu. Maaliif kushiinaa madaan keessa dhaabbatu jira? Maaliif gartee kushiinaa keessa dhaabannee harkaan dalagaa gartee jecha rabbii keenyaa qabannee maaliif irratti cichu jira? Jechi rabbii bakkuma fedhattu nu jalaa hafullee qabu. Yoo gartee guruupiin takka hidhamte, dirreen dirree daawaatii miti, dirree bashannanaati. Bashannanni kalaamni rahmaan keessa jira wallaahi bashannanaa miti. Bashannanni kalaamni rabbii keessa hin jirre ani akka mataa kiyyatti naa bashannanaa miti. Uqsim billaahi. Yoo gartee karaa hijaabattis ka as deebinu taane, hijaaba baru maaliif gartee jechi tokko maaliif akkuma gartee Shee Ibsaa Hasan jee, wanni gartee islaamummaa ittiin xiqqeessan takkaffaan maali? Dubartiidha lafa kaayyate, uummanni dubartii lafa kaayyate. Gartee uffata garaagaraa, faashinoota garaagaraa qopheessanii baasanii gadhiisu jira. Maaliif jennaani, ijaan nuura qalbii imaana jaanii mitiire? Uummanni ittiin gadhiiseetuma wanni kun gaariidha laal gad kaayyatan, gisa kaayyatan dheeraadha, harki guutuu, qaamni guurtee guutuu hunda ni uffisa. Haa ta'u immoo qaamni isee kaanis achi, kaanis gamana, kaanis naa. Wallaahi wallaahi, qaamni bareedaan kan kee, qaamni kan kee, fuulli kan kee, harki kan kee, jismiin tante wallaahi jismii hijaaba uffatte, wallaahi jismii hijaaba uffattee bareeda. Jismii hijaaba rahmaan itti gadhiiftee akka gartee hangasu sirraa barariisan san gartee sani malee, wallaahi qaamni kan kee wanni waa bareecha hijaaba sani malee, hijaaba gartee uffata jarri sii fide kanaan, hijaaba rabbiin quraana keessa sii dubbate sani malee, hijaaba arraan tare gara huccuu ati arra uffachaa jirtu kanaan miti abadan. Kana waan feetallee ji waa takka godhus, hijaabni arras borus jechuudha. Nuti buunee karaadha jirra, imalarra jirra, imalli keenya galmas ni gaa insha Allah bi'iznillah. Warri gartee jechan fakkaanne, waan hin fakkaanne dubbatee amantii xiqqeessuu fi gartee haruma hundaanuu uffannaanis, haalaanis, amalaanis warri gartee karaan badeeni taargaan harkaa bade, akkuma jirtan sanitti immoo isinii taatu ittuma fufa. Yoo isin hin taane immoo ifiifu as garagaltan laal, ifii jiina dhugi jeyya dhadhaa laal, siifin dawaa qaba. Taatu ni dhufta, sii ta'uu baattu immoo ni kutta insha Allah. Wal argaan keenya laal fuula rahmaani insha Allah. Wallahi dhiifama yaa booniin gubadde wallahi. Qabdu wajjin wal qabatee dubartoonni keenya yoo maal ta'e gara karaa irra filatamaatti deebi'uu danda'a. Sanii wajjin wal qabsiisii xiqqoo waan nu dubbadhuuf ammallee. Wallaahi dubartoonni keenya yoo gartee jecha sheekotii, jecha olamaa'ii, jecha tokkoffaa irratti namni tokko beeki, namni yoo nama tuffate jecha namaatis hin dhaga'u, waan namni jedhus I don't care, irran kaayyenne. Maaliif jennaani, inni olaantummatti ilaala. Garuu olaantummaa namni qabu nama kalimaa rabbiitii fi jecha rabbii dhagaheetu olaanaadha malee, namni gartee jecha shayxaanaatii fi gartee nafsiyyaan isaa moottee kara feete isa oofu jirtu, namni san gartee irra xiqqaataa fi irra salphataan namaa nama sanitti dhiyeessi yaada qaban. Nuti arras borus nuti dubartiin teenya ka jijjiiramuu qabnu takkaffaa irratti yoo wal dhageenye, lammaffaa irratti jecha sheekotii keenyaa, jecha ustaazottii keenyaa, jecha gartee daa'iin keenya nuu dabarsan yoo itti daleenye qofa. Islaamummaan barachuu qofaa miti bar, waan dhageessatti dalagi jette malee. Isaa walalaa akkasi dubbilla. Waan takka waan dhagahanitti dura fayyadamanii gara barnootaa deeman. Namni arraan tana jecha nuti dhageenya itti fayyadamnu tokkoo fi lama miiliyeena jecha nuti dhageenya itti fayyadamu. Laal, moobaayila harkaa qabda. Maaliif jennaani, hin dhageenyetti wallaahi silkii kee keessa jira. Hin agarratti ol haxooytee bira dabru jira. Hin dandeessu laal, qaama kalaa, harka kee, ija kee, wallaahi billahi santu ragaa sirratti ba'a. Kijiba sitti himin, ani dhugaan hima. Kana bakka fedhatti abbaan fedhe na jibbeen danda'ee dalagachuutti hin jira kushinaa tiyya keessa. Saniifuu immoo namni tokko akka nama tokkotti arra wanni nuti itti fayyadamuu qabnu hanga fedhe olaal. Obboleettiin tiyya takka as jala jirti. Kawulaa Sheek Kaamil as jala jirti. Jechi isiin dabarsitu wallaahi jecha lafa keessa seenu, gorsi isiin kennitu. Yoo ammaan tana fakkeenyaaf kitaabban tokko yoo natti fidee, "Kawulaa koo irra naa beeyi," laa, yoo irra naa ba'u jiraate, "Ah, wayyaa mabsuu ta'e, meelaa jechi kun bakka kanatti akkana jaamee dhaabbadhu, addan sii baasanaa." Dubra akkasii, shamarran akkasii san qabna jechuudha. Akka ayyuuleen amma sheekaa qaban agartee, onneen isii akka rasasaalaan abbaa fedhe kan sodaanne, jecha san kan dubbachuuf irraan geessinu. Dhageessanii, kanaafuu immoo nuti yoo wal dhageenye qofa, yoo gartee shamarran san, isaan san, obboleeyyan kiyya kana harka wal qabannee imalli keenya yoo itti fufe, jecha daa'ii keenyaa dhageenye galma numa ga'e. Hasanirraa hafe immoo tuffii fi kabajaa adaba dhabuu, keessattuu ijoolleen teenya, ijoolleen Harargeedhaa, shamarran laal, nama mana ifii keessa qulqulleessee gandatti gabaa. Dhugaan jirtu kana. Dhugaan jirtu kana. Namni takkaffaa irratti ijoollee teenya ta shamarranii ta Harargeedhaa laal, anis nin beeka, isinis ni beektan. Warri as baha wal filanna, maali wal qonna suuqaa damaskaraa, maali hanjamaan akkana? Namni tokko maali, ati haadha ilmaaniiti laal, intalti namni tokko yoo nama jaalate warra isiititti erg, warra isaatitti erg, warra kan kee ergatee achi adabaan fuudhu. Hasanii alaa hotas bahee filadhu, maali maal jettu kun? Maali kijibni akkanaa? Maali karanni akkanaa? Kijiba guddaa hangana ga'u kana, kijiba guddaa kana nama godhanii as baasanii gisa deemanii, laa, kun hin ta'u. Maaliif nuti namni nuti ilaallachuu qabnu is namni kana jiru kun nama nurra gurguddaadha. Namni gartee maali haa ta'u, adabaa fi kana gartee geemii wal taphachiisanii gocha hin taane wal irratti gartee raawwatu jira, waan hin taane wal adabu jiran kunillee jechuudha. Nuti isaan kun nama nurra gurguddaati, isaan laallatu jira. Laa, nuti nama akkasii karaan godhanne barbaa, nuti namatti hidhannu qabna. Bismillaahi, akka haadha Imaamu Ahmad tanaatti nu dura jira. Nuti nama akka haadha Imaamu Shaafi'iitiin nu dura jira. Aayishaa haadha mu'mintootaatu nu dura jira. Isaan karaa godhanne malee kana ummata karaan badee immoo, wana'uuzu billaahi, wallaahi hin godhadhu kana, Rabbitti maganfadha. Hin godhadhu, nama akkanaa karaa hin himadhullee wajji. Maaliif nuti nama karaatti, nuti nama karaa itti gartee karaa nuti irra jiru, karaa nuti deemnu sunnaa Rasuula kasanirraa hafe, haadha kaleessa gartee ummat ifii dukkana daddaayitee beeloyte, mudhii isii hidhattee ilma isii hawaasaaf gabbaafte, haadha akkasii san qabna malee nuti. Haadha arraan tanaa gartee balaa qalaa gartee sabaaraa silxirii darsa keessaa guurtee gartee nama barsiiftu kana hin godhannu nuti, karaan godhannu. Hin ayyamnullee, hin dhageenyullee, arras borus dhugaan jirtu kana laal.